Guyyaa aakhiraa fuula Rabbii isaa deemuuf qophaawa. Jiruun duniyaa jiruu booruuti. Xaliilli keessa hin jiru. Abadan. Fayyaa yoo qabaatte dhukkuba sodaatta boodaan. Qabeenya yoo sodaatte qabaatte miskiinummaa duuban sodaatta. Aangorra yoo jiraatte shaaramiinsa boodan sodaatta. Ganda tokkorraa tokko godaanuu sodaatta. Mana tokkorraa tokko si godaansisuu sodaatta. Jiruu duniyaa keessa gammachuun takkallee lazzaan gammachuun zalaalam jiruu duniyaa keessa hin jirtu, gammachuun zalaalam jiruu aakhiraa keessa jirti. Alaa inna al-eysha eyshul aakhiraa jedhe nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Jiruu jechuun jiruun gammachiiftuu taate jiruu aakhiraati jedhan. Imaamu Ahmad rahimahullahu ta'aalaa gaafataniiti mata al-istiraahaa jedhaniini. Yoom boqannaa godha ilmi namaa tokko yaa imaam, caalima islaamaati Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'aalaa gaafatanii, yoom namni raahaa godha, mata raahaa jedhaniini. Qaala cinda awwali qadamin fil janna, yeroo muslimni mu'minni raahaa godhu yeroo dura miila isaa ka duraa jannata keessa ol kaaye jedhan. Miila duraa jannata keessa seenuudhaaf miila duraa ol kaaye, achirraahi boqannaan isaa eegaltii jedha duuba. Akkana obboleeyyan islaamaa, manzaraan islaamaa akkanatti waa laala. Idan namni lamaan kun akkana adda bahe duuba. Gareen takka ta duniyumaaf jiraattu, bashannanumaaf jiraattu, fedhuma lubbuufiitiif jiraattu, horii isaa baasus, yeroo isaa baasus, waan qabu hundaa'u karaa isa gammachiisu, karaa bashannanaa qofatti kasaniif jiraatu jechuudha. Warra kuni warra dagamee qalbiin isaa duute jedhaniini. Katti aanu immoo qaama tokko kaa waan duniyaarra dhufeef beeku, waan Rabbiin isa uumeef beeku, duniyaa tanarraa isaan ga barbaachisu, qooda isarraa barbaachisu duniyaa tanarraayis fudhate, ammoo aakhiraa isaatis kan irraanfatin. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa wa ahsin kamaa ahsana Allaahu ilayk, miizaana eegee deeme, miizaana duniyaa fi aakhiraadhaa akka tokko tokkorran injifatamne, tokko tokkon injifanne eegee deeme. Yoo ka injifatullee taate ka aakhiraa akka injifatu taasise. Amna tana deeme, jara lamaan kanaatu argame. Abadan gammachuun biyya lamatti ati duniyaa tana gubbatti wa akka lubbuun tiyya feetutti bashannana yoo jette, bashannana aakhiraan kajeelin obboleessa islaamaa duuba. Ammoo daangaa kiyya eeggadheetiin waan asirratti Rabbi naa qoodes itti bashannanee guyyaa fuula Rabbii kiyyaatis gammachuu fuula Rabbii kiyyaa san erga eeggadha yoo jette, hundaa'u Rabbii kan kee biraa arkachuu dandeessa. Wa inna lanaa lal aakhirata wal uulaa, Rabbiin akkana jedha subhaanahu wa ta'aalaa: jiruun amma isin keessa jirtan ta duniyaa tunis tiyya, jiruun boodaa ta aakhiraa sunis anaa qaba, abbaan anaa ja'a Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Idan dhukkubni ghaflaa jedhan kana obboleeyyan islaamaa duba. Maali mallattoon isaa? Hoggaa dhukkubni kun nama tuqe mallattoo akkamtu argama? Dhukkubni kanummaan qaamaa kun hoggaa si tuqe mallattoo agarsiisu qaba. Dhukkubni kun immoo ghaflaa daguu ka jedhan kun qalbii namaa dhawa inni duba. Dhukkuba qalbii namaa dhawurraayi duuba. Dhukkubni kun hoggaa qalbii nama tokkoo dhawe, qalbii nama tokkoo tuqee, maali mallattoon inni agarsiisu? Mallattoon namticha san irraa mul'attu maali? Mallattoo tana keessatti obboleessa islaamaa, obboleettii islaamaa, mee mallattoo tana keessatti of laali duuba. Mallattoo maal agarsiisa namni ghaflaa kanaan tuqame jennaan? Attakaasulu ani xaacaati. Darajaa duratti wanni nama kanarraa mul'atu ibaadarraa hifatuu waan jedhantu irraa mul'ata duuba. Ibaadaa hifata duuba. Hifannoota tokko odoo fayyaa qabu, osoo dandeettumas numa qabu, osoo yeroos numa qabu, hifannoota ibaadaa tokko isa mudata, kanaatu isa dhufa duuba. Wahaadhaa min ahammi alcalaamaati. Mallattoo irraa tarra jabduudhaa mallattoo tana duuba. Mallattoo nama dhukkuba ghaflaatiin tuqame dagamiinsa kana keessa jiru mallattoon jabduun isarraa mul'attu mallattoo tana duuba. Min ahammi alcalaamaat. Qaala Allahu ta'aalaa fi sha'ni almunaafiqiin: wa idhaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaasa walaa yadhkuruuna Allaha illaa qaliilaa. Warra tokko, garee takka ta hawaasa irraa taate, garee gubbaan amantee keessi siidhaa kufriidha, garee gubbaan nama Rabbii keessi quduraa Rabbii, garee gubbaan islaama uf fakkeessu ta keessi siidhaa munaafiqaa kaafiraa, garee santu hawaasa keessa ture. Garee san hime Rabbi subhaanahu wa ta'ala mallattoo isaanii. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى، هقا صلاة دابة هفتات دابة جي ربين كن سبحانه وتعالى. نمو ريفو قمبتشو قبو، نمو ريفو خوفلو، خا خوفلاف قبدي دبدي، هقا صلاة نطوفي هفنون سرة الجنة قمي دوبا. هنگا بلونا أكنا مرة هيخنتي قامني ساعد هيكتوتي هفنون سرة دوبا. فردينو يا في يا سلام سنة نيونجرو سنو هقا نما أرجو إرّا بريتشي قدا هقا نما أرجو ففكيسا هقا إجادهته سنون قدو دوبا. ملتو تنربين منافق أفكاي نبين كأن محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل. كان مغنفة النبي صلى الله عليه وسلم هفنوت الرئيس مغنفة آجين ركوبتك خنما خرا ربي أتشديمو نما أمن خرا ربي أتشديمو نما ربي جبرو نما فول ربي دقو جالاتو نما ربي ساقو نمو بربادو ركوبة مدتوني كسل خرجانين هفنون نخندوبا. علامة ملتون دراتا كتانا دوبا. ملتون نما غفلة خيس جرو نما دقو خيس جرو ملتون إسرى ملتو ملتون دراتا كتانا تلماني استصغار المحرمات والتهاون بها والربين حرام قد تفتو تلماني تنا ملتون لماني والربين حرام قد لافسني لالو دنتات الأبو والربين حرام نور نبيت لكويس حرام رب نور سبحانه وتعالى خمري تودن دا خمرو لغو لافسين لالا إرن كان نما بشان لغو في يو خمري أركسي أرغي في بشان لغو إسا برا توكوتا والربين حرام قد لافسين لالو جيجو ربا في نجدة أكما تقول لالا دوبا أكما نما نجدة ترفعيه تقول ربا فرأتا خربا خيس جرو إنسان إلى رفنسا ربا خيس جرو خوف بيخو لافسين لالا إرن كاين ندوبا واتكشف اللي يسمى دوبا بلا لقى خانه هنا نكمل سوقاسي جرو أكنا تاتا دوبا خصوبة خيس جرو خهورين سا خرام ليدان حرام دلقو جرو خجلين إسا سينو خرا صوبات خرا خجبات خرا شودات خرا لفة في دوران خنت أوي وافور أجرو هورين إسا سينو باتت إسا سينو ترباني إسا سينو خرام ليدنا سينا جرا جتشو أدو أربو شرعوا في تأتين أو مشاجرة وان صوبا في ولد تأتين أو مشاجرة جتشو أصوبيخ ونس إساتين أجيامو واتكلوا إسات شف إسانغورو نامني خوني ركوبة سان كيس جراجة شجع فخردوبا حرام تفتو والرب سبحانه وتعالى إرانا ما أورك لا في سني لالون عالم غفلة خيس نبجرو نما ركوبة خنان كباميتو أكستهاجا. عبد الله بن مسعود أكنجا إن المؤمن يرى ذنوبه كأنه يمشي تحت جبل. أكنجا عبد الله بن مسعود نمي ربي أمانتك نلالا دليسا أكنما تكو خجارة جل ديمو جار خو نرجع جي صداد دليسا أكستي مزناجي دلين تفتو نمني مسلمة جتور تكو في قدوس تفتو دلي دوبا تكو جتين تفتين لا سسخنا الذنوب فإن ال دلين تفتين لجان تكان كبو لجان تكان كبو دلين تفتين دليهن تفتين إبديك أنك تكو سنرى أرجما ibiddi guddaan belbelu kun qaanqee xixiqqoo sanirraa argamaa jedhan. Kanaafuu diliin tuffatina namni muslimaa diliin tuffatu. Dilii maaliin waa qaban jiru dilii laaffisee laalu yakki laaffisanii laalu ta'a. Lakki tokko keeziin takka ta'a boolisa harka jirtu laaffisanii laalu taati keeziin. Namni mu'minaa tokko dilii isaa akka nama gaara jala deemu gaarri sun narra kufa jedhee sodaatu akkasitti ilaalaa jaa Abdallah ibn Mas'ud. Namni munaafiqaa immoo takkaawuu kaafiraa dilii isaa akka tiitisa tokko kafunyaan sarara qubatee harkaan akkana ofirraa jee akkas ilaalaa jee duuba. Tiitisni hoggaa asirratti qubatee akkana jette wayi miizaana guddaatti kennita. Namni kaafiraa dilii isaa akkasitti ilaala akka waan dilii hin qabnetti uf laala namni jallataan akkas ilaalaa jedhan duuba. Yaa obboleessa Islaamaa yaa obboleettii Islaamaa yeroo aangoon si harka jirtu yeroo har'a dandeettii qabdu waan dogoggorse sirreessuu dandeessu waan hir'ate guutuu dandeessu waan wallaalte barachuu dandeessu waan sirraa hanqate fiduu dandeessu keessatti hadaraa uf duuba deebi'i dammaqi ilaali duuba. حديث سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إياكم ومحقرات الذنوب. نبي كان يكرجي صلى الله عليه وسلم هدرا لبو تيسن فقيسا دلي تتقو تفتمت دي تفتميس دلي تفتر رافقات دلي تفتنا دلي لا ففتني لا لنا دلي رافقات. Diliin xixiqqoon isin tuffattan tun akka ummata tokko ka wajji imale, karaa wajji imalan, bakka takka boqatan, nyaata tolfachuudhaaf yoo waan nyaatan qopheeffachuudhaaf bakka takka boqatanii qubatan, waan nyaata ittiin bilcheeffatan qoraan barbaada adda faffaca'anii, tokkos muka lama fidee, tokkos muka tokko fidee, tokkos muka sadii fidee, muka kana walif fidanii qoraan ta'e heddummaatee mukni kun. Diliin akkasanii ja'a Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diliin xiqqoo walirra sii bubuutu tun, ta walirra sii bubu'aa deemtu, ati miizaanatti hin kennine tun, ta walirra bu'aa deemtu tun, ta walirra bu'aa deemtun ibidda guddaa ta'e akka mukni boba'e waan si halaaku taatee mul'achuu dandeessii ja'a Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Idan tokko namni dhukkuba kanaan tuqame kana dilii tuffachuudha jedhaniini. Ma'asiyaa tuffatuudha hogga gaflaa keessa jiranii jedhan. Sadaffaan ma'asiyaa wajji wal baruudha. Ilful ma'asiyaa wa mahabbatuhaa wal jahru bihaa. Ma'asiyaa tana wajji wal baranii, dilii wajji wal fudhatanii, qaamni wal si fudhatee diluma sanuu jaalattee hanga dirree baaftu akkatti waan san mul'iftee inumaa'u waa takka sodaa takka malee innaa qaama sii tahuudha. Innaa diliin qaama sii tahu, namni hoggaa xiqqoo diliin amma dura qaaman tahiniif dhoysuu ni dhoysaa beeki, dhoysuuf rakkata, ni dhoysaa. Hamma san xiqqoo wayya qalbiin isaatii beeki, haanuma dilaa'ullee qalbiin isaa wayyaa beeki. Gaafa balaan isaa asheette immoo ni jaalata. Hoggaa asheettee bilchaatteef ammoo oomisha geesse mul'isuu eegala. Badii san badala silaa dhokatee dur dhoysuu barbaadu san mul'isuu barbaada duuba. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: كل أمتي معاف إلا المجاهرين. أمة خي هند ربي dhiifama ni godhaaf je Nabi صلى الله عليه وسلم. Caayaa dhiifamaa jala jiran, dhiifamni ni kajeelamaaf, rahmata Rabbii ni kajeelan, akka Rabbi isaanii dhiisu ni kajeelama ummata kiyya hundaa'u. إلا المجاهرين, warra dilii isaanii dirree baasu malee jee duuba. Akkaataa dirree itti baasan nuu hime Nabi صلى الله عليه وسلم. Dirree baasurraa hibar namtichi tokko halkan hujii hojjete, nam tokko isin argin, Rabbi isa sattaree dhoysa dalagee bulee, ganama hoggaa bari'ee saahibban isaatii fi hiriyaa isaatiif hima: "Bar abalu eda akkanan dalagee, akkana dalagee, akkana dalage," je'ee sodaa takka malee, zigaala tokko malee badii halkan dalage san ganama hoggaa bari'ee odeeysa. Satrii Rabbiin isarra kaayee bulche san ganama ofirraa fuudhee bariisifataa jedha Nabi صلى الله عليه وسلم. Yaa obboleessa Islaamaa, darajaa tan akkan geenye. Darajaan tun darajaa gaflaa jedhaniin, darajaa namni waan Rabbi irraa dagatuuti jedhaniin. Namni oggo waan Rabbi irraa dagate akki kun isa mudata. Yaa obboleessa Islaamaa, obboleettii Islaamaa, duuba Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام hadiisa najwaa jedhanii Abdallah bin Umar irraa odeeffame, guyyaa Qiyaamaa Rabbiin gabricha dirree Qiyaama dhiheeysee ufi dhiha as dhihaadhu jedhan je. Gama kiyya, gama isaa dhiheeysa Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. Jidduu isaatii fi jidduu warra dirree Qiyaamaa dhaabbatu girdoo godhe je Rabbiin سبحانه وتعالى. Laala, Rabbiin akka satrii teenya fedhu, duniyaa akhirat nu sattaruu fedha. Satrii ofirraa fuune nuti duuba. Girdootti godhee warra mawqifaa san, warra dirree Qiyaamaa dhaabbatu jiru san irraa sattaree gabricha kanarraa dhoysee jedhan duuba. Hoggaa kana maal jeeni? "Yaa abalu, أتعلم أتعرف ذنب كذا وذنب كذا? Ni yaadattaa abalu dilii kanaa, dilii kanaa takkanaa ni yaadattaa, ta guyyaa kanaa, bakka kanaa?" Wanni takka Rabbi irratti hin dhokattu. Dilii tana keessa yakka gurguddaa ati qaanfattuu jira, kasi qaanfachuusu jira, yakka tokko kasi halaakuu jira xiqqo malee. Takkanaa ni yaadatta? Takkanaa ni yaadatta? Takkanaa ni yaadatta? Guyyaa kanaa, bakka kanaa, sa'a kanaa, yeroo kanaa taati hojjette? Hoggaa je'e, "Ee, dhugaa kiyya Rabbi ni yaadadha, dhugaadha, ni yaadadha, godheetin jiraa," jee duuba. Wayta kana Rabbiin keenya سبحانه وتعالى, "Akkuman gaafa duniyaa gubbaa jiru si sattaree nam tokko sin argin sanittiin har'a si sattaraa," jee duuba. Akkasin Rabbiin isa araaramee ka'a jee. Fuula Rabbiiti halaakame jechuu ka murate, "Khalaas, tanallee nabbaateemi, tunis na dhufteemi, khalaas, antiyya halaaka," jee eega murate, Rabbiin gaafa duniyaatiin duniyaa gubbaa si sattaree har'a sin sattaraa jeen. Nama satrii firraan fuudhini duniyaa irratti kafana firraan fuune, badiin tarraa argamsan dhoysee fuula Rabbii isaatiin dhaqe. Hoggaa badiin namaa bilchaattee badii mul'isuu eegalan, dirree baatee geeba qabattee khamrii ol qabde, dirree baatee intala takka qabattee deemtee yoo badii dalayde, dirree baatee ribaa hojjette, waan silaa dhoysan namni dalagu hunda dirree baafte. Araarama Rabbii warran arganne keeysatti lakkaawamte guyyaa sanirraa du yoo waan sanirraa tawbatte malee du haala san jirjiirtee yoo gama Rabbii deebite malee nama tawbaan arganne keeysatti lakkaawamte. Afraffaan, namni daguun tun isa tuyxe maaltu mallattoon isaa maali? Tadyiicul waqti min gayri faa'ida, yeroo bilaashi fixuudha amala tahaaf duuba. Yeroo gubuu jedhaniin, yeroo bilaashitti gubuu kana amala godhatada. Yeroo ni'maa Rabbiiti subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin ilma namaatii kenne. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam yaquulu: nicmataani maqbuunun fiihaa kathiirun min annaas, assihatu walfaraaga. Ni'maa lama namni keessa dogoggoree jira, qananii lama galata isiitiin hin dhaabbanne, ittillee hin fayyadanne. Namni ni'maa lamaan kana keessatti ni dogoggoree jira nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Ni'maan lamaan sun assihatu, fayyaa, fi walfaraagu, boqannaa jee duuba. Zamana fayyaa keessatti fayyaa ofitti fayyadachuu dhabuu, guyyaa dhukkubni namatti dhufe waan fayyaan taate beekan, guyyaa biizii fi heewasni si dhufe waan boqannaan taate beeyta. Yeroo xiqqoo ruuhiin tantee banaa qabdu, boqannaa qabdu, ni'imaa sanitti fayyadadhu. Yeroo biroo sii cufaa jechuu. اغتنم خمسا قبل خمس: شبابك قبل هرمك، ومرضك، صحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك. Kana jedha Nabi صلى الله عليه وسلم. Waa shan saammadhu nuun jaa. Boqannaa tante yeroo banaa qabdu saammadhu, odoon heewasamne, odoo biiziin taane ya yeroo fayyaa qabdu san kheyri irratti haafindhu jechuu. تزود بزاد، تزود من التقى، فإنك لا تدري إذا جن ليل هل تعيش إلى الفجر. فكم من صحيح مات من غير علة، وكم من عليل عاش حينا من الدهر. Sinqeeffadhu, sinqeeffadhu jee shaa'ireen Arabaa kun. Sinqeeffadhu, فإنك لا تدري, hin beeytu hoggaa halkan as gara galee naaf bari'amoo naan bari'uun beeytu. Obboleessa Islaamaa, huma harka kee jira. Obboleettii Islaamaa, yaa naaf bari'aa fi bari'uun beeytu. إذا جن ليل هل تعيش إلى الفجر. Hoggaa halkanaawee galgalaawe naaf bari'amoo naan bari'uu addan beeytu. Dhugaadha, سبحان الله. Laalaa, gaflaa keessa jirru duuba, gaflaa keessa jiru qajeelloon laale. فكم من صحيح مات من غير علة. Heddu namni fayyaa qabu ka dhukkubaan malee du'e heddu yaadadhuuf moggaa. Namni fayyaa qabu hedduu jira ka dhukkuba tokko malee akkanuma akka rafeen hafe, akka gabbayeen hafe. وكم من سقيم عاش حينا من الدهر. Heddu namni dhukkubsatu ka bara dheeraa jiraate duuba, dhukkuba wajjiin bara dheeraa jiraate, dhukkuba wajji tuulaadha jee duuba. إذن kanaafuu fayyaan hin dagamin. Fayyaan qaba jettee hin dagamin, dardarummaan qaba jettee hin dagamin, dardarummaa shamarrummaan qaba jettee hin dagamin. Miskiina wallah, shamarrummaan teetun torbaan tokko keeysatti zeeroo taati duuba. Halkan tokkotti zeeroo deema dargaggeessummaan duuba. Halkan tokko Rabbi yoo qaama laamshuu takka si buus, dullachaa gadi deebita. Halkan tokko keetti yoo gufuun takka si dhufte, hiddi tokko qaama keessaa waa ta'e, daqiiqaa muraasanitti dullatti amata 60tti deebita duuba. Intalti shamarreedhaa duuba hin dagamin fayyaadhaan. Fayyaan ergisaa Rabbii سبحانه وتعالى, ittiin hin jallatin, Rabbiin itti gabbari duuba. Kuni dhukkuba gaflarraa nama dhufu. Namna gaflaa qabu alaamaan isarraa mul'attu gabaabsinee waan afran amma lakkooyne kana duuba. Maali sababaan gaflaa kana nama fiddu? Alaamaan kana jenneemi. Sababaa maalirraa nama dhufa inni kun? Nama tokko ka nagayaan Rabbii isaa gabbaraa ture, nagayaan ibaadaa godhaa ture, nagayaan sunnaa fi fardii jabeessaa ture, nagayaan akka gaarii deemaa ture, akka gaarii ibaadaa godhaa ture, masgida qoraasisaa ture, Qur'aana haafizul Qur'aani, maasha Allah, ijoollee barsiisaa ture, masgida nu salaachisaa ture. Namtichummaan akkana ture kun guyyaa keeysaa maaltu gaflaatti fidee waan san irraanfatee, masgidas irraanfatee, qaraasisuu sanis irraanfatee, hattaa jum'allee darajaa irraanfatu gahee? Ammaa irraa haasoyna, namni meeqa ka magaalaa keessa jiru duuba? Maaltu waan kana fidaa waan ju kanan amma wajji laalla duuba. Maaltu gaflaa nama fida? Maaltu uf dagatuu kana nama fida? Maaltu akhiraa dagatuu nama fida? Maaltu du'a dagatuu nama fida? Maaltu nicmaa Rabbi namaa godhe dagachuu nama fida? Maaltu kana nama mudaa yoggaa jenne, darajaa duratti حب الدنيا, jaalala duniyaati duuba. Hin zigaaliin gaata naqa ceelloon laali gaa. Yoo durillee si galuu baate, amma sii galee duuba. Akkamiin namni doolaara akka itti jaalatu, akkamiin maallaqni akka itti doolaarri nama bira jabaadha, jiruu namarra hamma takka akka jabaatu, isa barbaaduun hammam takka akka jabaatu, yeroo itti kennanii, hirriiba itti dhabanii, boqannaa itti dhabdee waan kana fidda duuba. Jaalala tanaa qalbii nama seena. Jaalalti duniyaadhaa dhukkuba gaflaa waan fidurraa kaduraati. Dhuga jaalala xabiicii namni horiin jaalanne hin jiru duuba. Abbummaan fedheehu aniin amma sitti haasa'ulleen horii jaalatuun ni mala duuba. Jaalala waan Rabbii si irraanfachiiftu, jaalala ibaadarra isa filattu, jaalala Rabbirra isa filattu, jaalala aakhirarra isa filattu. Bal tu'thiruuna alhayaata addunyaa wal aakhiratu khayru wa abqaa. Jiruu duniyaa irra filatan jaalala tana ta Rabbi irraa nama dhoorga. Fahubbu dunyaa ra'su kulli khaxii'a. Kamaa fil hikmati almashhuura. Haasawa akkana jiru tokko jira. Jaalalti duniyaadha ra'su kulli khaxii'a, dogoggoraa fi badii hojjatan hunda abbaan itti gaafatamaan jaalala duniyaati jedhe. Bakka fedhetti haa argamuu namni sababa.